Okay, welcome akkam jirtan hordoftoota YouTube Gaaddisa barnootaa fayyaa keessanii jechuun barbaada duraan durseeti. Itti aansuudhaan immoo qormaata paartii tokkoon qormaata Ingiliffaa kan bara 2017 intiraansii hojjechuu eegalleeti kan turre paartii lammaffaas qabaddeetiin isinii dhiyaadhee jira. Paartii kanaanis gaafii 38 irraa haafnee kan itti fufnu ta'a. Nafaana bu'aa na hordofaa jechuun barbaada. Akkumaan paartii tokkoffaa keessatti isiniin jee kanaan booda jechuudha intiraansii Ingiliffaa akkasumas keemistiriis paartii lamaan hojjennee kan turre baayolojiilleen kan hojjetamee jira. Akkasumas ammallee bara 2016 ta'us gaafii keessa yookaan fedhii keessan irratti hundaa'uudhaan qormaata sadeen kana jechuudha keemistirii, baayolojii fi Ingiliffaa kan itti fufnu ta'u waliin hojjechuudha. Kanaafuu viidiyoo laayik gochuun eegala. Hiriyoota keessaniif illee sheer godhaa. Wal biraan gahaa jechuun barbaada. Gara gaafii hojjechuutti adeemnu. Okay, gara gaafii 38 yoo dhufne I blank my homework when you knocked at the door. Maal jechaa jira jechuudha. An bakka duwwaan hojii manaa kun hojjechaa ture yeroo ati balbala rukuttu san. Maal jechuudha gochi kun? Fakkeenyaaf gochoonni lama yeroo darbee keessa yookaan kaleessa fakkeenyaaf wal faana hojjetamanii jechuudha. Gochi tokko long action kan jennuun, gochi tokko immoo short action kan jennuun jechuudha. Fakkeenyaaf balbala rukutuun maali? Short actionidha jechuudha. Garuu immoo inni hojii manaa isaa hojjechaa jiraachuun san maali? Itti fufiinsa qabaa jechuudha. Kontiineesii qabaa jechuudha. Kanaafuu paasti kontiineesii galaa jechuudha. Weeliin as jirtu maal argisiifte jechuudha? Short actionidhaan follow taati jechuudha. Hima baay'ee keessatti yoo ilaaltan simple paastidhaan follow taati jechuudha. Garuu isa duubaan dhufuu kan danda'u maal jechuudha? Paasti kontiineesiin dhufuu danda'a jechuudha. Akkasuma konjaaksiniin isa kana wajjin wal fakkaatu weeliinis dhufuu danda'a jechuudha. Garuu weeliin wanti isa kana irraa adda isa godhu kontiineesii lama wal qabsiisaa jechuudha. Gochoota loongi akshinii jedhaman kana lama kan walitti hidhuudha jechuudha weeliin. Garuu immoo weeliin maal walitti hidhaa? Gochoota gabaabaa fi dheeraa ta'an kan paasti akshinii keessatti yookaan yeroo darbaa keessatti kan hojjetaman lama walitti hidhuudhaaf nu gargaara jechuudha. Kanaafuu maal ta'e jechuudha? Paasti kontiinees foormii qabatee kan jiru filannoo kana keessa barbaannaa jechuudha nuti. Kanaafuu A had been, B have been doing, C have done, D was doing dha ta'a jechuudha. Paasti kontiinees foormii qabatee kan jiru was doing dha jechuudha. Kanaaf the correct answer is D ta'a. Gara gaafii 39 yoo deemne blank I do not complain much. My friends often take me for fool. A as a result of, B because of, C in spite of, D because. Kun maal jechuudha? Because dha ta'a jechuudha deebiin isaati. Maaliif because ta'e? Isaan kaan hundi isaaniitu maal jechuudha? Fireeziidhaan follow ta'u jechuudha. Garuu immoo yoo ilaaltan blank space kana duubaan subject plus verb plus object dha qabaa jechuudha. I is what? Akka subjectiitti. Duun ammoo akka verbitti kan gargaaruu fi complain matchin ammoo akka objectiitti kan gargaaru waan ta'eef close yookaan ciroo if danda'a kanaan follow ta'uu kan danda'u because qofaatu as keessa jira jechuudha. Jarri kan maaliin follow ta'a? Of gaafa qabatu maal ta'e jechuudha? Phrase-dhaan follow ta'a jechuudha. Kanaafuu the correct answer is because ta'a jechuudha. Gaafii itti aanutti deemna. Gaafii 40ffaan my English is not good. Comma I blank advised to study English when I was a younger. A wish I had been, B wished I was, C wished I had been, D wish I have been. Akkam jechaa jira jechuudha. Ingiliffaan kiyya perfectii miti yookaan Ingiliffaa gaarii miti. Maali waan dhabeefi yeroo daa'imaa yookaan yeroo ijoollummaa sanitti maaltu tutti hafe jechuudha? Rigiriitiitu jira jechuudha. Maali ibsaa? Gaabbii yeroo darbee keessa jiru ibsuudhaaf maal goota jechuudha? Present wishdhaan ibsita jechuudha. Wished hin jennu jechuudha. Wished akkana verbituu kana hin jennu jechuudha. Foormii past regriitii yookaan gaabbii yeroo darbee keessa ibsuu gaafa barbaannu present wishdhaan ibsita jechuudha. Present wishin ammoo maaliin follow ta'a jechuudha? Perfectidhaan follow ta'a jechuudha. Kanaafuu wish I had been is the correct answer jechuudha. Kanaafuu the correct answer is maal ta'a? Wish I had been. Maal gochuu turre ture silaa yeroo daa'imaa san maal gochuu turre ture? Ingiliffa kana qo'achuu, sirriitti dubbisuu, hiriyoota isaa wajjin dubbatee shaakaluu wantoota akkasii turre ture. Garuu ammoo yeroo ammaatti maali? Gocha san sirreessuun hin danda'amu jechuudha. Yeroo darbee keessa maal ta'e jechuudha? Miidhame yookaan gochisan badee jechuudha. Kanaafuu correct answer isaa maal ta'e jechuudha? Rigiriitii yeroo darbee
tooftaatti ibsinu nutti himaa jiru jechuudha. Kanaafuu I wish I had been jennaan jechuudha. Gara gaafii itti aanutti deemna. Gaafiin 41 maal jedha? I blank much today if I had learned about money management at my young age. A. Did not worry. B. Would not worry. C. Will not worry. D. Would not have worried. Gaafii baay'ee barbaachisaa fi baay'ee confuse nama godhuudha jechuudha. Gaafiin kun yoo qalaaltan maal fakkaata jechuudha? Perfect condition fakkaata jechuudha. Condition type 3 jennu san fakkaata jechuudha. Garuu immoo condition type 3 irraa adda jechuudha. Inni kun maal jedhama? Mixed condition jedhama jechuudha. Conditionaliin akkanaa kun mixed conditionalii jechuudha. Gaafii kana namni argatu nama muraasa jechuudha. Maaliif nin beeka. Barattoonni baay'een akkamitti ilaalu conditionalii type 3 dha janii maal gootu jechuudha. Deebii isaa D gootu jechuudha. Garuu immoo gaafiin akkasii miti. Maali? Mixed condition dha jechuudha. Maaltu argisiisa? Today kan jedhu kun amma fakkeenyaaf wanta yeroo ammaatti relation qaba jechuudha. Kanaafuu the correct answer is maal ta'e jechuudha? Would not worry ta'a jechuudha. Diin ta'u jechuudha deebiin isaati. Conditionaliin akkanaa kun maal jedhama? Mixed condition jedhama. Kanaafuu would not worry that's correct answer ta'a. Gaafii 42ffaatti yoo deemne blank you ever blank a chance to visit any historical site in Ethiopia. Asitti filannoon C fi D isinitti mul'atu. Siin akkam jetti? Did have ja. C did have ja. Siin did have dha. Diin ammoo has have dha jechuudha. Diin has have ta'a. Diin has have ja. Kantu deebiidha kan jiru jechuudha. Iddoolee seenaa tokkollee ilaaluudhaaf carraa argattee jee akka nama gaafateeti jechuudha. Gaafiin kun ever kan jiru asirraa yoo fudhattan yeroo baay'ee maalii hojii fayyadamna jechuudha? Present perfect wajjin fayyadamna jechuudha. Present perfect bifa gaafiitiin yookaan bifa question formiitiin gaafa barreessinu formii kanaan barreessina jechuudha. Kanaafuu formii present perfect sirrii qabatee kan jiru adda baasuudha jechuudha nuti. Formii sirrii qabatee kan jiru maali jechuudha? Kun asitti filannoon B dha. Kanaafuu deebiin isaa maal ta'e jechuudha? C dha ta'e jechuudha. Have had ta'e jechuudha. Gaafa question itti deebifnu maaltu dura dhufa jechuudha? Have yookaan hasiin dura dhufa jechuudha. Maaliif has kan hin taane yookaan gadi irra jiru kana wanni hin taane maali? Asitti you kan jiru kun plural form dha waan ta'eef maaliin follow ta'e jechuudha? Have dhaan follow ta'a jechuudha. Kanaafuu have you ever jennee dubbannaa jechuudha. Have you ever had a chance? Carraa akkasii argattee jirtaa? Carraa iddoolee seenaa Itoophiyaa keessa jiran daawwachuu argattee jirtaa kan jiru jechuudha. Kanaafuu the correct answer is have had ta'e jechuudha. Gara gaafii itti aanutti deemnaan afaan bu'aa viidiyoo laayik gochuun dagatinaa. Okay, gara gaafii 43 itti yoo dhufne the road project is banked by the construction company next year. A will be completing, B was completed, will completed, D will be completed. Asirratti gaafii kanarratti the road project roadii yookaan daandiin haarofti tokko waggaa dhufutti maal ta'a? Construct ni ta'a yookaan kan tolfamu yookaan kan ijaaramu ta'uu isaati jechuudha. Projektiin daandiidhaa gara duratti waan dhufeef eenyuun hojjetama jechuudha? Qaama biraatiin hojjetamuu danda'a waan ta'eef simple future maaliitiin barbaada jechuudha? Formii paasiiviitiin jiru barbaada jechuudha. Wanti kun maaliif the road project kan jiru kun maali? Objectiveidha jechuudha. Gaafa objectivein akka dura dhufee future asirratti future ta'uu isaa yookaan simple future ta'uu isaa wanti nutti himu next year kan jiru waggaa dhufu jechuudha. Fuuldura waan ta'eef innaan kun innaa gara fuulduraati. Simple formidha. Garuu passive barreessina moo active dha kan jedhu passive formidhaan barreessina jechuudha. Maaliif passive barreessina? Daandiin kun ofiin hojjetu jechuudha. Namaatu isa hojjeta waan ta'eef formii maaliitiin barreeffamuu barbaada? Formii passiveetiin barreessa. Asirratti gaafiin kun maal ta'e jechuudha? Hamma tokko waan jijjiiramuu qabu qaba jechuudha. Yookaan dogoggora xiqqaa tokko ni qaba jechuudha. Innis maali? Complete kan jedhu kun asitti maaltu qaba? Verb 3 qabaachuu qaba jechuudha. Inni deebiin isaa daataati. Simple futurein passive formidhaan gaafa barreeffamu isa diyya kanarra jiru kanaatu baay'eetti dhiyaata. Garuu immoo maal ta'e jechuudha? Diin tokkotti dabalamuun dirqama ta'a jechuudha. Kanaafuu yoo diin kana qabaachuu baates filannoo isaan jiran kana keessa inni irra moor itti dhiyaatu yookaan gara deebiitti kan siqu kanuma darra jiru kana jechuudha. Garuu immoo irra grammatically correct akka ta'u gochuudhaaf D tokkotti dabaluun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Kanaaf the correct answer is will be completed yoo ta'e irra more appropriate jechuudha.
gara gaaffii 44ffaatti yoo deemne if I had enough money I belong school with elevator for visually impaired children. A will have built, B would build, C would have built, D will build. Amma tun maal jechuudha conditionally tami tun conditionally sirriiti jechuudha tamiksi din jenne san jechuudha kareebutti maaliif if I had enough money amma sin maal fayyadame jechuudha conditionally tam akka taate asirraa uni beeyna jechuudha conditionally kami jechuudha if plus subject plus verb tu gaafa jenne achi maal jechuu qaba jechuudha kan if clause gaafa kana ta'u main clause yookaan cirooniif danda'an isaa maaliin barreeffamuu qaba kan jedhu jechuudha conditionally kun conditionally gosa lammaffaati yookaan type 2 isa jennuun san jechuudha gaafa if clause if plus subject plus verb tu ta'u garasiin ammoo maal ta'uu qaba jechuudha would plus verb 1 ta'uu qaba jechuudha kanaafuu the correct answer is maal ta'uu qaba would build ta'uu qaba jechuudha b ta'uu jechuudha kanaafuu deebiin isaati gara gaafii itti aanutti deemna gaafii 45ffaan maal jedha next year this time I belong the freshman program. A will have almost completed, B had nearly completed, C will be nearly complete, D would have nearly completed. Kun fakkeenyaaf barattootuma yeroo sun qormaata kutaa 12 fudhataa jiran jechaa jira jechuudha. Ji'uma ammaan tan entraansii fudhachaa jirtan tana bara san yeroo akkasii yookaan baratti aanu yeroo akkasitti maal taatu jechuudha freshman keessan completely maal godhani xumurtanii jirtan. Kun maali? Perfect future ida jechuudha yookaan future perfect tense ida jechuudha. Future perfect tense fayyadamtaniiti bara kana yeroo amma qormaata fudhachaa jiru kanatti freshman kiyya xumureetiin jireettee dubbattaa jechuudha akkasi dubbatta jechuudha kanaafuu isinuma warra qormaata fudhataa jiru kana bara dhufu yeroo akkana maal goota yookaan eessa geesse yani yoo kan si gaafatan taate akkaataan itti dubbattu yookaan freshman kiyya goolabee jettee yeroo itti ibsuu barbaaddu perfect future yookaan future perfect dhaan ibsite jechuudha kanaafuu the correct answer is A ta'a jechuudha will have almost completed gootee jirte jechuudha freshman kee inshallah warra darbuu isinaa godhu isin hundaa'u warra freshman akkasitti bara itti aanu xumuru isinaa godhuun jaa gara gaafii itti aanutti deemna gaafii 46ffaan immoo maal jedha this year examination is as good as one given last year blank taakkeeshiniidha jechuudha kuni taakkeeshiniin himoota gamana jiru kana keessa laaltee linki verbi yookaan isii main verbi hin taane san maal gochuudha jechuudha foormii negative formiitiin katabuu jechuudha yookaan barreessuu jechuudha kanaafuu as keessa linki verbiin jiru kami easyidha jechuudha easy kana garaafa taakkeeshinitti deebiin easyinti goona jechuudha negative formiidhaan katabamtaa jechuudha taakkeeshiniin negative formiidhaan kan barreeffamu ta'uu isaati A has not it B does not it C is not it D was not it kanaafuu easy tana maal goona negative formiidhaan barreessinaa jechuudha kanaafuu is not it dha jechuudha itiin maal bakka bu'ee jechuudha examination dha bakka bu'ee yookaan qormaata bakka bu'ee jechuudha kanaafuu is not it jenna jechuudha taakkeeshin formiidha jechuudha kun kanaaf the correct answer is C ta'a gara gaafii 47 yoo deemne gaafii 47ffaan maal jedha I meet the girl blank phone number I was asking for A whom B whose C that D which relative pronoun kana keessa isa kamtu bakka tana galee hima kana guutuu taasisa kan jiru jechuudha kana foormii isaatiin salphumatti kattiin hubattan maal beekuu qabdu bakka duwwaa duubaan wanti jiru kun maali naawuniidha jechuudha phone number kan jiru maali naawun maqaadha jechuudha gaafa naawuniin akkasi san duubaan dhufe maali jechuudha wanti san maal barbaada qabeenya ibsuu barbaada relative pronoun keessa isii qabeenya ibsitu dursitee itti galchita jechuudha kanaafuu isin qabeenya ibsitu eenyu jechuudha huusiidha jechuudha kanaafuu the correct answer is whose taha phone number is naawuni waan ta'eef jechuudha fakkeenyaaf osoo phone number kayyoo kana jidduu kaase I was asking for kayyoo kanatti aanse maal ta'e jechuudha deebiin isaa whom ta'a jechuudha gaafa san whomiin maaliin follow ta'a objective dha jechuudha whomiin yeroo baay'ee bakka maaliif fayyadamna objective relative pronoun dha jechuudha for what for person namootaaf objective relative pronoun kan ta'e whomidha jechuudha osoo phone number kaase whom ta'a jechuudha deebiin garuu immoo phone number bakka jirutti maali deebiin isaa maal ta'a whosidha ta'a jechuudha gara gaafiitti aanutti deemna when you acknowledge people's contribution to your work you need not refer blank his or her name A to B for C with D at asitti maal beekte jechuudha jecha bakka tana jiru kana laaltaa jechuudha
inni bakka tana jiru kun maaliin follow ta'e beekuun dirqama ta'a jechuudha. Fakkeenyaaf baraboonni akka wantiidha, referidha, preferidha wantoota akkasii maaliin follow ta'e jechuudha. Tuudhaan follow ta'e jechuudha. Kanaafuu the correct answer for this question is what to taha refer to jennee jechuudha. Refer to wanti to akkana jennaa jiru kun constantidha jechuudha. Verbiin sun to kanaan alatti barreeffamuu hin danda'u jechuudha. Grammatically correct ta'uudhaaf gara gaafiitti aanutti deemnaan afaan bu'aa. Like gochuun dagatina. Yaada qabdan commentii naan godhaa. Gaafii ifa isin hin taane commentii jalaan na gaafatuu dandeessanii. Okay, gara gaafii 49ffaatti yoo dhufne blank listening, blank reading are important academic skill student needs to develop. A. Neither nor. B. Either or. C. Both and D. Either or. R kan jettu maal argisiifti jechuudha. Both and daadhaan follow ta'uu argisiifti jechuudha. Illee gamana dabartee maali? Academic skill students need to develop. Academic skill barattoota guddisuudhaaf baay'ee barbaachisaadha. Barnoota academically barnootaan barattoota guddisuudhaaf yookaan cimsuudhaaf baay'ee barbaachisaadha. Maaliif maali? Listening fi reading dhaggeeffachuu fi dubbisuun yookaan qo'achuun maal jechuudha dandeettii barattoota academically kan guddisu ta'uusaa kanaaf baay'ee barbaachisaa ta'uusaati. Kanaafuu isaan kun lameenuu baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Kanaafuu boozeen daadhaan maal goote jechuudha wal qabsiiftaa jechuudha. Hima kana both listening and reading are important dha jechuudha. Kanaafuu the correct answer is C taha. He blank his children to school 5 days a week. A. Drives. B. Has driven. C. Drove. D. Drive. Maal ta'e jechuudha. Asitti gamana dhuftee ilaaltaa jechuudha. 5 days a week torbeetti guyyaa 5 jechuun maal jechuudha? Repeated action gochuu kun irra deddeebi'ee kan raawwatamu ta'uu ibsaa jechuudha. Fakkeenyaaf repeated action ammoo ennaa keessaa kamiin ibsama jechuudha? Simple present dhaan akka ibsamu dagachuu hin qabdu jechuudha. Filannoowwan simple present dhaan jiran kamiif kami jechuudha? Isa arra jiruu fi qadaarra jiru jechuudha. Kana keessaa isa kamta kan jechuu irratti beekuudhaaf immoo subjectiin singularidha moo pluralidha kan jawwadda baasuu qabda jechuudha. Subjectiin kun third person singular warreen jedhamu he, she fi it yoo ta'e maal ta'e jechuudha verbiin san ST dabaltaa jechuudha. Kanaaf deebii tanaaf maal ta'e jechuudha drives is the correct answer ta'e jechuudha. Yoo bakka he tana they buuse yookaan you buuse immoo maal ta'a deebiin isaa daataa jechuudha. Kanaafuu the correct answer is drives ta'a. Gara gaafii 51tti yoo deemne 51ffaan maal jedha? My father is not blank old blank yours. He is only 53 years old. A. Such as. B. Such so. C. As so. D. As. Amma maal jechaa jira jechuudha? Abbaan koo akka abbaa keetii maalee miti guddaa miti yookaan umriin kan turee miti. Umriin isaa meeqa qofa jechuudha? He is only 53 years old qofa yookaan waggaa 53 qofa malee akka abbaa keetii sanitti waggaa 60 yookaan 58 yookaan 70 geenye jechuudha barbaada jechuudha. Kanaafuu digriidhaan wal caalaa jechuudha jarri kun. Kanaafuu abbaan kiyya akka abbaa keetii sanitti maalee miti oldii miti yookaan umriin kan aged ta'e miti jechuudha. Kanaafuu maal goota jechuudha deebiin siinti as-asiidha goota jechuudha. Not as. Fakkeenyaaf as-asiin wantoota digriidhaan wal qixa ta'anis compare gochuudhaaf ni gargaara. Akkasumas immoo wantoota digriidhaan slightly wal caalanis maal godhuu danda'a compare gochuu ni danda'a jechuudha. Fakkeenyaaf bakka tana confuse kan isin godhu assoota jettu tana jechuudha. Fakkeenyaaf si assoo jettu tana osoo akkanatti jijjiiree deebiin ni taati jechuudha. Soo jee asii akkana yoo boodarra godhema fakkeenyaaf wal jijjiiree jechuudha. Iddoo sooma wal jijjiiree deebiin ni taati jechuudha. Garuu immoo assoo hin jennu jechuudha. Kanaaf deebiin isaa daa tahaa. Gara gaafiitti aanutti deemnaan afaan bu'aa. Gaafii 52ffaatti yoo deemne 52ffaan maal jedhaa? Lojo is blank tall girl. Blank she can easily touch the cleaning of her classroom. Dubartiin tun maali? Dubartiin loojoo jedhamtu tun tall girlidha jechuudha. Asitti maali? Maaltu jira jechuudha? Adjectiviin ni jira akkasumas maqaan ni jira jechuudha. Maqaa kanarra dhaabbannee maqaan kun maali jennee adda baafannaa jechuudha. Singular formidha moo plural formidha? Hiikaan garaagarummaa qaba jechuudha. Yoo inni kun singular formii ta'e hagaluu danda'u jira. Yoo inni kun plural formii ta'e hagaluu danda'u jira waan ta'eef singular formidha moo plural jennee dura adda baafachuu qabna jechuudha. A. Such as jaa. B. Such as that jaa.
C as such that ja, D so that ja. Kanaafuu gaafa adjectivein jiraate maqaan ammoo isa san hordofee dhufe singular formiidhaan barreeffamu such a that goonaa jechuudha deebii isaati. Garli jiru kun garlis kan jiru ta'ee maal ta'e jechuudha so thatidha ta'e jechuudha. Such a tall girl that jennee jechuudha. Kanaafuu the correct answer is B ta'a. Gara gaafiitti aanutti deemna. Gaafii 53 maal jedha? Some students did well on the last week's English test. Blank others scored unsatisfactory mark. I am designing an action research to study the case. A. When. B. Despite. C. Whereas. D. If. Conjunction kana keessa kamii wal qabsiifnaa kan jiru jechuudha. Barattoonni muraasni maal godhe barnoota Ingiliffaa yeroo darbe teestii fudhatanii yookaan qormaata fudhatanii maali qabxii gaarii yookaan bareedaa galmeessanii yookaan hojjetanii jechuudha. Koomaa bakka duwwaa barattoonni biraa maali qabxii namatti hin tolle tokko yookaan qabxii gadi bu'aate tokko hojjetanii jechuudha. Kanaaf himoonni kun lamaan maali contrast jechuudha, himoota waliif faallaati. Kanaafuu isaan kana keessaa conjunctioniin hima faallaa wal qabsiisuuf gargaaru kami. Ammas formii ulaagaa sirrii ta'e correct structure D kan qabaatu isa kamii jechuudha. Yoo bakka kana galee kana keessaa whereas fi despite maal jechuudha contrast conjunctionidha jechuudha. Conjunction himoota waliif faallaa ta'e wal qabsiisanidha. Whereas'in kiloosii lama kan waliif contrast ta'e wal qabsiisaa jechuudha. Garuu immoo despite maaliin follow ta'e jechuudha. Himoonni lamaan waliif contrast ta'anii garuu immoo maali noun phrase'dhaan yoo follow ta'e jechuudha. Kanaaf inni kun maal asirratti close'dhaan follow ta'a jechuudha. Blank space kana duuba yoo ilaaltan others kan jiru akka subject tokko fudhattee scored kan jiru akka verb tokko yoo fudhattee fi unsatisfactory mark kan jiru immoo akka object yoo fudhatte isaan kun maali full close'dha yookaan close guutuudha jechuudha. Kanaafuu gaafa akkasitti ciroo ta'u conjunctioniin nuti bakka kanatti galchuu dandeenyu maal ta'e jechuudha. As keessaa lamaan kana keessaa whereas'dha ta'a jechuudha. Yoo inni kun fakkeenyaaf close ta'uu baate noun phrase ta'e immoo despite goona jechuudha. Kanaafuu the correct answer is whereas ta'a. Gara gaafii 54 yoo deemne my English teacher blank me repeat the correct answer 10 times. Himichi kun repeated ta'uudha argisiisaa jechuudha. Asitti ammas maali tuun hin jiru jechuudha. Repeat erga jee booda tuun hin jiru jechuudha. Tuun jiraachuudha buun yookaan repeating to without to infinitive yoo ta'e immoo maal ta'a kan jiru jechuudha. A wanted, B forced, C told, D made. Kanaafuu maal ta'e jechuudha made godheedha. Made nama kamii gala gaafa repeating yookaan verbiin achi duubaan jiru kun tuudhaan malee yookaan without tuudhaan jiraate jechuudha. Kanaafuu correct answer is made godhe jechuudha. Barsiisaan suni akka inni si'a kudhan sirreessu made godhe. Kanaafuu correct answer isaa made ta'a. Gaafii 55 yoo deemne my history teacher asked me blank what is your nationality. A what my nationality is. B what is my nationality. C what is your nationality. D what was my nationality. Asin maal jechuudha barataan tokko dhufee kilaasitti arraan dana fakkeenyaa fi daree barnootaatti jechuudha. Barsiisaan nationalitiin kee kamiyyee gaafate jechuudha. Barataan kun ammoo erga mana barnootaatti galee booda hiriyoota isaatiitti barsiisaan har'a akkana jee na gaafate jee gaafa riippoortitti godhu maal godhuu qabaa jechuudha. Innaa sanni jijjiiraa jechuudha. Innaa duraan fakkeenyaaf pireezentiidhaan barsiisaan daayirektii gaafa gaafatu inni immoo gaafa hiriyoota isaatti immoo riippoortii gaafa godhu maal godhaa innaan jijjiiraa jechuudha. Kanaafuu tooftaan ittiin inni itti riippoortii godhu maal ta'e jechuudha. Innaan ka pireezentiiti waan ta'eef paastiidhaan verbituudhaan godheeti maal godhaa riippoortii godha jechuudha. Yeroo taasisaatti barsiisaan keenya har'a naashinaalitii na gaafate jee gaafa ibsu akkana tahaa jechuudha. Fakkeenyaaf question mark tana remove gochuu yoo barbaadde immoo filannoo isii arra jirtu tana irratti bakka tana isii tana haqee bakka san qofa woos yoo godhees deebiin tahaa jechuudha. Maaliif foormii lamaan riippoortii gochuu danda'a jechuudha. In removing the question mark and within the question mark dha jechuudha. Kun ammoo isa question mark qabatu wajjin yoo ta'e what was jennaa jechuudha. Isa ammoo question mark irraa remove ta'e wajjin yoo gaafa ibsuu barbaanne immoo what my nationality was yoo jee sirrii ta'a jechuudha. Kanaafuu the correct answer is D ta'a kan ammaati. Gara gaafitti aantu deemnaan na faana bu'aa laayik gochuun dagatinaa viidiyoodha. Gara gaafii 56 yoo dhufne you blank go to the bed before midnight if you have the habit of getting up late.
A will not, B may not, C must not, D cannot. Akkam jechuudha yoo fakkeenyaaf ganama barfattee kan kaatu taatu kana kun kan sitti bare yoo ta'e fakkeenyaaf gara sa'aatii 4-5 akkas turtee hirribaa ka'uun eega amaleeffattee fu halkan maal yookaan galgala maal jeeni sa'aatii 6 dura hirrafinii yookaan dubbisii yookaan sa'aatii 6 duraatti hojii hojjedhu akka nama yee gorsuuti jechuudha. Sa'aatii 6 dura hirrafinii fakkeenyaaf namni sun yoo rafees rakkoon irra dhufu hin jiru garuu rafuu yoo baate jeeti gorsa kanneef jechuudha nama advice gochuuti. Kun ammoo maal ta'e jechuudha will not ilaatu irra more appropriate dha jechuudha. Filannoo kanaaf appropriate kan ta'e will not yoo jennee gaariidha jechuudha. Maaliif must not yoo jenneen rakkoo turre dhufaa jechuudha. Yoo sa'aatii 6 dura rafee waan akka rakkoon irra geessuuti jechuudha. Kanaafuu will not jechuudha deebiin gaafii kanaati. Gara gaafii 57tti deemna. 57ffaan maal jedha? You will start running blank the bell ring, otherwise you will be disqualified from the competition. Gaafiin kun maal jechuudha? Fakkeenyaaf atileetota yoo ilaaltan atileetonni fiigicha kana eegalan akkamitti jechuudha? Erga fiigishaan maal ta'e booda afuufame booda jechuudha. Yoo kas ta'uu baate maali? Isa san keessaa baasan jechuudha yookaan dorgommii san keessaa remove godhan. A till, B while, C during, D after. Kanaafuu erga fiigishaan sun maal ta'e booda deemuu qaba jechuudha. Afuufame booda kan jiru ta'uu qaba jechuudha. Erga inni afuufame booda maal ta'uu qaba? Fiigicha eegaluu qabu jechuudha atileetonni. Unless otherwise it is what? Removed from that competition jechuudha. Kanaaf the answer is D taha. Gara gaafii 58tti yoo deemne the afternoon sun is blank hot for school children. Blank play outside. They had better stay in their class. Isaan kana keessa kam akka galu maalin beekuu qabna jechuudha. Hinti isarraa fudhanna. They had better stay in their class. Classii keessa turuutu irra isaaniif appropriate yookaan gaariidha jedhee advice gochaa jira jechuudha. Kanaafuu waan maaltu maal ta'eef jechuudha. Afternoon yookaan waaree booda aduun baay'ee waan ho'uuf jechuudha. Aduun baay'ee waan ho'uuf eenyutti daa'ima manneen barnootaaf barataniif waaree booda baay'ee ho'aa jechuudha aduun. Sababa baay'ee ho'uuf barattoonni yoo kilaasii keessa turan irra gaariidhaa fi jecha advice gochaa jira jechuudha. A search for, B 22, C very for, D 22. Kanaafuu 22 lameen dana keessa tamta jechuudha. Isa tahaa jechuudha. 22 jechuudha. Gaafa isa kana jennu aduun kun baay'ee ho'ee jira jechuudha. Barattoota kanaaf mijataa miti jechuudha. Kanaafuu barattoonni kun yoo maal ta'an irra gaariidha jechuudha. Kilaasuma keessa yoo boqonnaa isaanii fudhatan irra more appropriate jechuudha. Kanaafuu the correct answer is 22 tahaa. Gara gaafii 59tti deemna. The lady blank next to our English teacher is my mother's close friend. Dubartiin barsiisaa Ingiliffaa keenyatti aantee teessu sun maali? Haadha kiyyaa wajjin baay'ee friendii gaariidha. Hariiroo gaarii waliin qabanii jechaa jira jechuudha. A sitting, B sit, C sat, D sits. Kanaafuu maal ta'e jechuudha? Sitting ta'e jechuudha. Kanaafuu kun maal jechuudha? Fakkeenyaaf who maal godhe jechuudha? Remove irraa godhe jechuudha. Who is sitting fakkeenyaaf akkana jennee gaafa himsinu who is tana gaafa remove irraa godhu ing formii saniin verbii san gaafa barreessinu. Kanaafuu correct answeriin sitting ta'a. Gara gaafii 60ffaatti yoo dhufne maal jedha 60ffaanii? I like my friends who dislike drinking coffee. I blank go to bed at night without coffee. Maal jechuudha kuni? I like my friend jechuun akka hiriyaa kiyyaati miti. Eenyu? An akka hiriyaa kiyyaati miti jedhu dubbataa jira jechuudha. Who dislike drinking coffee. Hiriyaan kiyya sun kun maal bakka bu'u jira jechuudha. Akka friendii san bakka bu'u jira jechuudha. Friendii isaa san bakka bu'u jira jechuudha. Who dislike drinking coffee. Kan buna dhuguu hin jaalanne. Hiriyaan isaa san maal jechuudha? Buna dhuguu hin jaalatu jechuudha. Inni garuu immoo maali? Blank go to bed at night without coffee. Buna dhuguu malee maali? Hirribaaf hin deemu. Galgala jechuudha wanni kuni. Buna dhuguu malee gara siree isaa yookaan gara siree hirriba isaa hin deemu jechuudha. Kanaafuu maal ta'e jechuudha? A never, D mostly, C always, D ever. Kanaafuu maali? He never go to bed jechuudha. He never go to bed at night without drinking coffee. Maali? Hiriyaan isaa buna dhuguu hin jaalatu. Inni garuu maali? Galgalarraa buna dhuguu malee
gara siree hirriba isaan deemu jechuudha. Never go to bed at home without drinking coffee jechuudha. Kanaaf the correct answer is never taha. Gaafii 61ffatti yoo dhufne 61ffaan maal jedha? Committing corruption blank life imprisonment in several countries in the world. A. Impact. B. Arise from. C. Affects. D. Leads to. Maal jechuudha? Cause and effect jechuudha. Corruptioniin yookaan malaamaltummaan garamitti geessee jechuudha? Gara namoota addunyaa keessa jiran hunda mana hidhaatti guuruutti geessee jechuudha. Addunyaa kana keessatti beekamaadha jechuudha. Fakkeenya namni tokko corruptionii gaafa hojjetu gocha dalage kanaaf maal ta'e jechuudha? Ni adabama jechuudha. Akka inni adabamu saniif leads to godha jechuudha. Kanaafuu gochi corruptionii kun maaliif lead godha? Akka inni maal ta'u godha? Akka inni mana hidhaatti adabamu yookaan adaba akka fudhatu taasisa jechuudha. Kanaafuu jireenyi isaa mana hidhaa akka ta'u godhee jechuudha. Kanaafuu leads to is the correct answer. 62ffaan immoo I always have much work to do. That is why I blank have time to listen music. A. Definitely. B. Mainly. C. Scarcely. D. Exactly. Maal jechuudha gaafiin kuni? I always have much work to do. Yeroo hunda busy dha. Hojii ni hojjedha jechuudha. Hojiin busy na godhee yeroon itti muuziqaa dhaggeeffadhu hin qabu jechuudha. Kana wanni inni itti guutuu deemu akka fakkeenyaaf ergaa akkasii dabarsu guutuu qabna jechuudha. Kanaafuu inni hojiidhaan busy ta'uun maali? Hintii gaariidha jechuudha. Akka nuti blank space irratti jecha akkamii goonuu nu godha? Negative form ta'e guutuu akka qabnu nu godha jechuudha. Kanaafuu yeroo itti muuziqaa dhaggeeffatu inni maali? Hin qabu jechuudha. Kanaafuu correct answer is scarcely jechuudha. Scarcely yoo ilaaltan rarely jechuudha. Scarcely rarely yoo ta'e fakkeenyaaf ni ta'a jechuudha deebii. Kanaafuu maali? Scarcely yookaan rarely yoo kaja'u san maali jechuudha? Inni kun yeroo itti muuziqaa dhaggeeffatu hin qabu jechuu san ergaa guutuu akka dabarsu taasisaa jechuudha. Kanaafuu the correct answer is scarcely taha. Galatooma nagaan naaf jiraadhaa jechuudha. Paartiitti aanuun gaafilee hafan itti fufna jechuudha. Viidiyoo hiriyoota keessaniif share godhaa, like gochuun dagatina, yaada qabdan koomentii naa godhaa. Gaafileen isiniif ifan ta'an yoo jiraate koomentii yalaan na gaafachuu dandeessu. Nagaan naaf jiraadhaa. Thank you.